dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abadan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa butami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abadan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa butami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate
Abadan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne arras hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti budi. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa butami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kenno wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu. Namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abadan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne arras hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti budi. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa butami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kenno wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu. Namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abadan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne arras hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti budi.
sin dhiita ati naa dhiitami sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu.
akka hoolaatitti goronnoot naqamee walirra ciibsamee hidhamu deettuun hoggaa ajjeefamtu maal jechuudha. Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kenno wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu. Namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnoot naqamee walirra ciibsamee hidhamu deettuun hoggaa ajjeefamtu maal jechuudha. Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kenno wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu. Namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnoot naqamee walirra ciibsamee hidhamu deettuun hoggaa ajjeefamtu maal jechuudha. Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti.
ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifate. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanyee. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa, hidhaa, gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanyee. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa, hidhaa, gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti.
namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre, har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kenno wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre, har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kenno wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre, har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo
akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Uummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kun wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanyee. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Uummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Uummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Uummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kun wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanyee. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Uummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Uummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Uummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kun wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti.
hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kun wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kun wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii.
ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Tinno wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanyee. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Tinno wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanyee. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru
bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebee fakkaataa jira beektaa? Xinnoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu jechuudha. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebee fakkaataa jira beektaa? Xinnoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu jechuudha. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasa dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebee fakkaataa jira beektaa? Xinnoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu jechuudha.
lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kun wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. Inni not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kun wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyu yoo eegan taate abaddan this is not going to happen. Inni not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'as hin callifnu. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti.
hin fudhannu jechuudha. Uummanni kunis hin fudhatus hin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli gidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san Qashibiriif Nacibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kenna wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee hin callifne har'as hin callifnu jechuudha. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Uummanni kunis hin fudhatus hin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli gidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san Qashibiriif Nacibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kenna wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee hin callifne har'as hin callifnu jechuudha. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromoo, ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Uummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Uummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Uummanni kunis hin fudhatus hin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli gidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san Qashibiriif Nacibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kenna wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu.
deettuun hoggaa ajjeefamtu maal jechuudha. Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu jechuudha. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun hoggaa ajjeefamtu maal jechuudha. Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu jechuudha. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesaa ati gajja'ina jalatti buli. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kunis hin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabaree kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraa san qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa. Kunoo wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 150 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun hoggaa ajjeefamtu maal jechuudha. Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee isin callifne har'as hin callifnu jechuudha. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa
ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti budi. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraasan qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kenna wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Kana callifnee akka teenyoo ka'ee kan taate abaddan this is not going to happen. We will not tolerate. Gaafa wayyaanee sin callifne har'a sin callifne jechuudha. Lubbuu namaa bakkuma hundatti cinaa rasaasan cinaa tumaa dhabamsiisaa olaantummaa seeraa dubbachuun qaanii. Ummata Oromiyaa ajjeesaa hidhaa gidirsaa biyya bulchuun hin danda'amu. Ummanni Oromoo immoo ifateera ajjeefamuu. Ummanni Oromoo akka hoolaatitti abbaan arge qe'ee keessaa fuudhee isa hidhuu ifateera. Ifannaan fincileeti warra baankiif taankii isaa abdatee waggaa 27 nurratti fincaaraa ture kan likkii galchee qe'ee ofitti galcheef waan biraatiif miti. Ajjeefamuu, hidhamuu, saamamuu, dhiitamuu waan ifateera. Har'as afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jecha sin ajjeesa ati gajja'ina jalatti budi. Sin dhiita ati naa dhiitami, sin saama ati naa bitami jechuun is not going to work biyya kana keessatti. Hin fudhannu jechuudha. Ummanni kun sin fudhatu sin qabu jechuudha. Kun siyaasa miti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate haalli jidduu kana ji'oota muraasan dabare kana Oromiyaa keessatti godhamaa jiru bara dargii yeroo duraasan qashibiriif na cibirii waan deebi'ee fakkaataa jira beektaa? Kenna wayyaanee bar Tigree waan ta'aniif waliin lolleeni. Miti Tigree waan ta'aniif miti. Hidhaa fi ajjeechaan nama keenyarraa haa dhaabbatu jenneeti. Manni hidhaa afaan Oromoo dubbachuu haa dhaabbatu jenneeti. Namni seera ala hin hidhamin, namni hin ajjeefamin, hin gidirfamin, hin tumamin jenneeti. Namni keenya seera ala hidhamuu hin qabu, namni keenya reebamuu hin qabu. Maal jechuudha? Waggaa 50 alagaadhaan reebamaa turre har'a immoo jara keenya warra jennu namni keenya waggaa 5 ajjeefamu. Akka hoolaatitti goronnooti naqamee walirra ciibsamee hidhamu. Deettuun waggaa ajjeefamtu maal jechuudha? Ya nama duga dabde, ya nama guma dabde, dugaan kee baddee naftu, gumaan kee baddee naftu, rabbuma tarkaa qaba, rabbuma tarkaa qaba. Harroota garbuu soorreet ba'aa baachuu didanii, gabaa hoolla jedhanii. Saroota cooma soorreet karra tiksuu didanii, leenca taana jedhanii. Baashii baattu malee harreenis gabaan ooltu raga bunaanti malee sareenis leencan taatu yoo hordaan baataa malee dullattiin kufteen kaatu yaaduma muudaa malee diqaala sanyiin taatu diqaala sanyiin taatu. Didaakoo babbaroodii duruu leenci barooda. Hanni samooti tuqaan waa beetu nama hidda lamuunutti hin deebitu dubbiina ilee fida dunu walumaan duuna dullu salumaan duulla haleedini.
qeerroo sitti watwaata wareegame malee biyyan kennini falmadhu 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 lolaas taatu du'aan oolani sodaas taatu du'aan oolani guyyaa dhiiraa dhuftuun beekani beekadhu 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 boruu seenaatu si gaafata dhiiga qeerroo sitti watwaata wareegame malee biyyan kennini falmadhu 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 biyya baasaa gootumatu eegaa Iriwama bela kunan beka Dada yusa kero dumatega Muni gota rana kuwal beka Ilmo lencha lenchuma kambota Ilma barum sasana fakata Gombiif kilaashii tokko samalee Natanyaan jiru gombi samalee Gombiif kilaashii tokko samalee Natanyaan jiru gombi samalee Gombiif kilaashii tokko samalee Natanyaan jiru gombi samalee Zinari mara, kerroda zinari gara, ilmi naftanya nama gana. Zinari mara, kerroda zinari gara, ilmi naftanya nama gana. Zinari dia, wala gaf kujiran yani. Zinari dia, irma dulamin chalisini. Zinari dia, hayu gala patte jarreni. Zinari dia, haile fidanya te sareni. Zinari Suni Hinaridia Amma kaduri miti dubbini Hinaridia Walirratti kan numnu murtini Hinaridia Ambo tokkummaanitti marse Hinaridia Jara jetti daandebise Zinari mara Woboda zinari ngara Ilmi alaga nama gana Zinari mara Woboda zinari ngara Ilmi alaga nama gana Inni kan galuuf Zinari mara, kerroda zinari gara, ilmi naftanya nama gana. Zinari mara, kerroda zinari gara, ilmi naftanya nama gana. Zinari dia, salale dufnan debise. Zinari dia, dina shimalan gogo